Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama akkam jirtu hordoftoota channel YouTube Abdullah App barnoota ajaa'iba barnoota namoonni baay'een commenti jalatti na gaafataa jirtan takka isinii qabadhee dhufeen jira. Facebookin kiyya friendii 5,000 ol yookaan saahiba 5,000 ol simachuu hin danda'u haala kamiin sirreessuu dandeenya ka jedhu namoota baay'ee gaafataa ture. Commenti keessanii gaa deebisuun akkuma itti fufee jira. Kanaafuu gaaffii qabdu taanaan gaaffii xiqqaa ta'e guddaa hundi keessanuu waan feetan gaafachuu dandeessu jechuudha. Facebook friendiin yeroo 5,000 guutee yeroo isin namoota ta'e simachuu jettan unable to add more friends jedha. Kana jechuun nama 5,000 ol simachuu hin danda'u namoota ta'e keessaa baasii maaneejii gochuudhaan waan jedhu nuuf himaa jechuudha. Haala kamiin akka nama 5,000 ol darbuu danda'u gochuu dandeenya ka jedhu seetingii xiqqoodhuma sirreessuudhaan kan waliin ilaallu ta'a. Obboleeyyan chaanaalii kanaaf haaraa taatan subscribe sakandii xiqqoo isinitti fudhata. Subscribe like sakandii xiqqoo isinitti fudhata. Like share hiriyoota keessanii gochuun na waliin tura isiniin jecha. Commenti keessaniif deebii isiniifin deebisaa gara viidiyootiin tartiibaan isiniin qabadhee dhufaan jira. Gaaffii qabdu taanaan gaaffii keessan sirriitti commenti jalatti naaf kataba. Viidiyoodhaan isiniif qabadheen dhufa. Wanni viidiyoodhaan isiniif dalagamu kun sirriitti isin gargaara hordofaa isiniin jecha. Facebook friendii 5,000 ol akka fudhatu haala kamiin gochuu dandeenya isa jedhutti darbinaa jechuudha. Facebook irra seenuudhaan gara profaayilii keenya deemne Facebook kana yoo ilaaltan nama 5,000 baadhatee jira. Kana jechuun sanaa ol dabaluu hin danda'u jechuudha. Haala kamiin sirreessuu danda'a 5k jedha asirratti. Friendiin 5,000 gahee jira. Yoo nama biraa simachuudha irra tuqu kana caala seenuu hin danda'u waan jedhu naaf ibsaa jechuudha. Kanaafuu haala kamiin akka sirreessuu dandeenyu daqiiqaa xiqqoo keessatti seekirtingii xiqqoodhuma sirreessuudhaan waliin ilaallaa jechuudha. San sirreessuu keenyaan dura profaayilii keenya jala seenuudhaan tuqaa sadan jala kana jirtu tuquudhaan seetingii takka waliin ilaalla. Facebook keenya maal irra jira isa jedhu waliin ilaallaa jechuudha. Tuqaa sadan kana tuqne gara fuula duraa deemna. Akkuma isin argitan 5,000 guutee jira. Tuqaa san tuqina. Tuqaa san tuquudhaan haala kamiin Facebookiin keenya namatti mul'ataa jira. Nuti abbaa Facebookichaati. Namni yoo haala kamiin Facebookii keenya arga isa jedhu view as isii jettu mallattoon ijaa kun as jirti. Mallattoo ijaa san tuquudhaan dura haala kamiin akka inni namatti mul'ataa jiru ilaallaa jechuudha. View as mallattoo ijaa qabdii tuqaa sadan sana yeroo tuqne. Kanaafuu asirra tuquudhaan Facebookiin keenya haala kamiin namoota biraatti haala kamiin akka inni mul'ataa jiru ilaallaa jechuudha. View as jechuun akka nama biraatti taanee Facebookii keenya ilaaluu jechuudha. Haala kanaan yeroo ilaallu edit profile if exit view as gubbaa jira. Haala kanaan namatti mul'ata. Message ka jedhuu fi add friend ka jedhutu namatti mul'ata jechuudha. Kanaafuu asirratti add friend ka jedhu kana jijjiiruun dirqama ta'a jechuudha. Maaliif nama 5,000 geenye jirra 5,000 irratti dhaabataa jechuudha. Kanaafuu akka namni biraa dhufee saahiba nuun ta'uuf maal gochuu qabna? Add friend ka jedhu ka as jiru kana irraa jijjiiruu qabna jechuudha. Gara maaliitti deebifna? Gara followtti deebisuu qabna jechuudha. Add friend irra jira. Add friendiidhaan namatti mul'ataa jira jechuudha. Kanaafuu namni add friend nu gochuu hin danda'u 5,000 guunnee jirra. Kanaafuu jijjiiruun dirqama jechuudha. Add friend kana gara kamitti deebifna? Gara followtti deebifna. Followtti deebisuuf gara lamaani exit jennee habaanu exit view ka jedhu kana tuquudhaan xiyya duubatti nu deebisuus tuqnee keessaa bahuu dandeenya. Duubatti deebina. Eessa deemna? Gara Facebook home keenyaa deemna jechuudha. Nuti haala kanaan argina. Namni biraa garuu add friend argaa jira jechuudha. Add friend ka jedhu argaa. Nuti garuu add to story haala kamiin akka inni namatti mul'atu tuqaa sadan tuquudhaan mallattoo ijaa tuqnee add friend ta'uu isaa mirkaneessinee yookaan ilaallee kaane. Kanaafuu Facebookii keenya hoomiitti deebi'uudhaan sarara sadan gubbaa jiru tuquun yeroo tokko gara seetingii adeemna. Sarara sadan as jiru kana irra tuqanne yookaan profaayilii keenya yeroo tuqne haala kanaan nu baasa. Mallattoon seetingii xiqqaan takka gubbaa irratti arganna. Mallattoo seetingii kana irra tuqanna yeroo tokko. Mallattoo seetingii kana irra tuquudhaan gara seetingii adeemnaa jechuudha. Seetingiin keenya haala kanaan nu baasa gara gajjallaatti gadi buuna. Gara gajjallaatti gadi buhuudhaan who can send you how people contact you ka jedhu ni jira. How people can find and contact you. Namoonni haala kamiin si argachuu yookaan immoo contact si gochuu qabu ka jedhu asirratti argannaa jechuudha. Haala kamiin akka namoonni nu argachuu qaban. Kanaafuu asirra tuquun gara fuula duraa deemnaa jechuudha. Facebookiin keenya add friend akka jiru badree jirra. Kanaafuu kanarra tuquun gara fuula duraa deemne sana sirreessinaa jechuudha. How people can find and contact you ka jedhu tuquudhaan ka jalqaba irratti nuuf dhufu haala kana erga nuu baasee booda who can send you friend request. Eenyu friend request siifa ergu yookaan saahibummaa si haa gaafatu ka jedhu kun everyone irra jira. Nama hunda jechuudha. Achirra tuqna everyone ka jedhu kana filannoo lamatu irra jira. Everyone ka jedhu kanarra tuqne friend of friend itti deebifnaa jechuudha.
who can send you friend request ka jedhu kanarra tuqna. Sanaan booda everyone fi friend of friends ka jedhu jira. Friends of friends ka jedhurra keenya jechuudha. Filannoo isa lammaffaa filannaa jechuudha. Filannoo isa lammaffaa keenya everyone irraa kaafne. Sanaan booda duubatti adeebina. Duubatti deebi'uudhaan gara profaayilii keenyaa deemnee fooloon sun jijjiiramuu isaa ilaalla. Karaan tokko karaan nuti ittiin foolootti deebifnu isa kanaa jechuudha. Friend of friend irra keenya jirra. Duubatti deebinee gara profaayilii keenyaa deemuudhaan add friend irraa foolootti deebi'uu isaa ilaallaa jechuudha. Profaayilii keenya irra tuqnee gara profaayilii keenyaa adeemnaa jechuudha. Yeroo asirra tuqnee gara profaayilii keenyaa deemnu haala kanaan nu baasaa fooloo irra jiraachuu isaa ilaaluuf tuqaa sadan kana tuqna. Tuqaa sadan profaayilii keenya jala jiru tuquun mallattoo ijaa san tuqanna ammallee view as jettu mallattoon ijaa kun as jirti. Mallattoo ijaa kanarra tuqachuudhaan add friend irraa ka'ee fooloo irra ta'uu isaa ilaallaa jechuudha. Amma asirratti fooloo irra tahee jira. Namni kamiyyuu Facebookiin keenya friendiin keenya 5,000 irratti ka dhaabate sun fooloodhaan namni maatii keenya ta'uu eegalaa jechuudha. Add friendii guutee jira. Kanaafuu foolootti deebifnee akka namni chaanaalii keenya Facebookii keenya akka inni fooloo godhu taasifnaa jechuudha. Amma duraan add friendii irra ture foolootti deebifnee jirra. Inni lammaffaan yoo gara kanaan foolootti isiniif deebi'uu dide jechuudha. Inni lammaffaan achuma tuqaa sadan erga tuqnee booda kasilaa view as tuqnee mallattoo ijaa tuqnu dhiifnee jechuudha. Gara gajjallaatti gadi deebi'uudhaan turn on professional mode ka jedhu ni jira. Turn on professional mode. Karaan inni lammaffaan isin fooloo ittiin deebisuu dandeessan isa kanaa jechuudha. Turn on professional mode isa jedhu kanarra tuqannaa jechuudha. Gara sanaan yoo gara sanaan ni deebi'a setting keessaniidhaan yookaan immoo asii turn on professional mode kan namoota baay'ee professional mode hin qabu kanaaf asii isinitti agarsiisuu barbaade. Inni lammaffaan gara kanaan dhuftanii professional mode kana akka namni baay'een fooloo isin godhu jijjiirtuu jechuudha. Lachuu yoo gootanis baay'ee bareedaadha. Turn on ka jedhu kana tuquudhaan akka namni baay'een turn on ka jedhu kana ka biluu kana tuqitu sanaan booda professional mode on ta'a. Namni baay'een Facebookii keessan fooloo gochuu eegalaa jechuudha. Kanaafuu friendiin keessan ka 5,000tti dhaabate fooloodhaanis itti fuufaa fooloon keessanis asii dabalaa adeemaa jechuudha. Haala salphaa ta'e kanaan seetingiidhuma kana lamman sirreessuudhaan salphaatti akka namni fooloo isin godhu gochuu dandeessuun isiniin jira. Barnoonni keenyas kana fakkaata. Gaaffii qabdu taanaan koomentii jalatti naa barreessaa. Laayikii sheerii gochuu hin dagatinaa. Haga barnoota kutaa ittaanu walitti deebinutti turtii gaarii.